السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جاك أنا فضلت تقول بوليين كيا كفجمو جالتهم إدي الدنيا رانغرتان أو بوليتين تينا تكا رب الرجالتو كما هوري بس دينا كنيته هادتين نتنا مجاسني أفتا اتنا أويسي نانجته بدليم سيلة كنو بني في جرا بدليم سي قرر أنا وجهنا أكاسي مجاكنا أفتا تنا جيس جته uffata qorraa mucaa akkasii wayii qabaa du'aa naa godhattee 4,800 ergitee jechuudha. Takkaallee 2,800 jechuudha. Biddilimsii kanaaf uffata kana kophee kana daa'ima kana kaalsii waliigala birrii 2,000 fi akkanatu bahee naannoo sanii waliigala birriin 7,600 taati. 7,600 taati. 2,000 yoo irraa bahu 5,500 akkasii birrii akkasii tofa jechaadha. Mee haadhateen ijoollee tana du'aa godha uffatatti godha haati. Bareeda. Akkaan jiranis ilaal. Nagahini rabbitti haa bu'u. Rizqii guddollee rabbitti haa kennu. Isaan akkana yaadatanitti isaan haa yaadatu rabbiin. Amiin amiin amiin. Amiin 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 amiin. Hanga isaan yaadatan sana gammachuu akka biraa takkaan na dhagahame. Gammachuu akka biraa takkaan na dhagahame. Akka nama dhalatee amma hirribaa ka'ee jira. Haadha garaa bu'ee. Haadha tiyya garaa bu'ee jechuudha. Kamisa. Akkasii mee du'aa itti roobsa olaal qaqqabadha. Rizqii guddoo rabbi isaanitti haa kennu. Rizqii guddoo rabbi isaanitti haa kennu. Namni illee karaa niyyatee mana kana akkana sharaa sinii godhatanii meeshaa kanneen illee mana keessa arganii jiranii sharaa uumamaa sinii goosisa jedhee ture. Akkasii yoo inni qabatee tumachi wanni jedhee rabbi sinii laaffise inshaallah shara wayii akkanatti sinii godhanii mucaa kanallee rabbi sinii haa guddisu. Mee bareeda ol ka'e qorra keessa waaw maashaallah gaddeebisime qorra sanillee qorra wanni itti sanillee biddilibsisamee as kenna keessa albaasa. Lataa fuudhee las jidduu haadhi fakkiin garatti kun maxxanfadhe harma kiyya fuudhee akkatti irra kaa'e rabbisa bitaa as jidduu kaa'e jettee waan tala islaamaa ta'e ansiin kana keessa rabbiin na baasan jeen. Balallee rabbi irraa haa qabu hamtuu ija hamtuu rabbi irraa haa qabu. Bakka rizqii bal'uus rabbitti haa kennu. Ilmaan kiyyaa bakka isaan jiranitti bakka isin jirtanitti nagayni rabbi isinitti haa bu'u. Akkana yaadattanitti rabbi isin haa yaadatu. Arrakkattuu rabbiiti rabbumaa isin darbee naa fide miskiina rabbiiti darbina kana rabbumaa darbee isin kanaan wal nu garsiise rizqii guddoo ka isin hin yaanne ka isin hin dhabne rabbi isa tokko yaadde. Bilaaloo meetti kan bilaaloo kee gartee achi dhaabbadhu uffata siirraa bareedeemi. Bareedee ji. Maashaallah kophee kanallee godhadhu mee. Kophee si godhu. Taayimii si fi godha. Akkasii obboleeyyan kiyya kabajamuuf jaalatamoo kunoo amaanaa teessan biraan isinii ga'ee jira haadhatiyya du'aa yaadateen naamiin jedha namni dandeettan immoo sharaa kana dhiqqoo isii sharaa gurraacha namni erguu fi dandeettan waa gargaaraa sharaa kanatti godhaa fi akkanuma akkanaan beelaa keenya rakkataa keenya guyyaa tokko nyaachifne ummaa akka goote godheeti ati bakka amma birrii sii kennan qallaba mana keessaa bitadhu agartee meeshaa kanallee gartee waan tokko tokko wanni arfadhuuti kana keessa moo yoo dandeette firaash galabaan jiru biyya kana firaasha galabaa tokko fa'aa jira kan bareedaa sila akkasii waan halkan uffattee bultu bakka akkanuma bulta qara sila an solattisan bakka biddilibsii kan uffadhu. Waa takkaa isiin dhibini balaan isaan hin seenin bal'ina malee rakkinni isaan hin seenin muraadaan isaanii muraadaa qaceelloodha wajji horanii wajji bulta wajjin bulan isaan haa godhu hin ja'a dhaamsi kiyyaa gana. Egaa akkasii obboleeyyan kee kabajamuuf jaalatamu warri amaanaa keessan na kennattanii alhamdulillah haadhateen kunoo biraan isinii ga'ee jira. Akkasii haa kennu akkasiin na yaadattanitti rabbi isin haa yaadatu. Rizqii guddollee rabbi isinitti haa kennu. Muraadaa jee muraadaa isaa rabbi haa qaceelchuu fi
ijji hamtuun isaaniin argin bal'ina malee rakkin tokko isaaniin argin maangiyyaa bira naa jiraatu. Habibi, ilaala as keessatti agartee? Of agartee? Eenyu sun? Bilaaloo. Bilaaloodha? Uffata haarawaa kana akkamiin bareedaadha? Jaalattee? Wallaahi? Meetu maal ta'e? Maal ta'e meet? Kunooti? Bareeda. Eenyu kun? Bilaaloo. Bilaaloo? Bilaaloo. Bilaaloo. Qaraasi quraana wallaahi. Maali jedhu ilmoo akkana rakkattee faana dhamaatuuf barsiistee bakka ittiin ga'uuf. Kanaaf ilmoon immoo yoo qara'ee barate bakka guddaa geessillee jijjiiruu danda'a. Yoo immoo wallaalummaa guddate yoo takka siin godhu inshaallah barsiisuu irratti yaala godhi siin jedha. Akkas.